Haadha jechuun salphaa yeroo dubbatanii baay'ee nama dhibaa otoo hubatanii. Guddistuu daa'imaa nyaachistuu midhaanii haadha koo hundee koo sin dagadhu'an. Dheebodheeran jennee laga ceexee baataa qoraanii fi midhaan dugda keetti baattaa. Anaan na guddisuuf baay'iftee rakkattaa. Anaan na guddisuuf baay'istee rakkattaa. Osoo ofiin nyaatiin anaan na nyaachistee ofii kee dheebottee ofii kee beeloftee anaan beela baaftee. Haadha daa'immanii haadha dargaggeessaa yoon dogoggorellee situ na sirreessaa. Maatii keenya hundaa simatu gaggeessaa. Marii gaafa hundaa marii gaafa rakkoo sirraa fagaachuu koo na dhiba haadha koo. Sirraa fagaachuu koo na dhiba aayyoo koo. Marii gaafa hojii marii gaafa gabaa naaf jiraadhu haadha koo anoosuman qabaa. Naaf jiraadhu haadha koo anoosuman qabaa. Haadha jechuun salphaa yeroo dubbatanii baay'ee nama dhibaa otoo hubatanii. Guddistuu daa'imaa nyaachistuu midhaanii haadha koo hundee koo sin dagadhu'an. Dheebodheeran jennee laga ceexee baataa qoraanii fi midhaan dugda keetti baattaa. Anaan na guddisuuf baay'iftee rakkattaa. Anaan na guddisuuf baay'istee rakkattaa. Osoo ofiin nyaatiin anaan na nyaachistee ofii kee dheebottee ofii kee beeloftee anaan beela baaftee. Haadha daa'immanii haadha dargaggeessaa yoon dogoggorellee situ na sirreessaa. Maatii keenya hundaa simatu gaggeessaa. Marii gaafa hundaa marii gaafa rakkoo sirraa fagaachuu koo na dhiba haadha koo. Sirraa fagaachuu koo na dhiba aayyoo koo. Marii gaafa hojii marii gaafa gabaa naaf jiraadhu haadha koo anoosuman qabaa. Naaf jiraadhu haadha koo anoosuman qabaa. Haadha jechuun salphaa yeroo dubbatanii baay'ee nama dhibaa otoo hubatanii. Guddistuu daa'imaa nyaachistuu midhaanii haadha koo hundee koo sin dagadhu'an. Dheebodheeran jennee laga ceexee baataa qoraanii fi midhaan dugda keetti baattaa. Anaan na guddisuuf baay'iftee rakkattaa. Anaan na guddisuuf baay'istee rakkattaa. Osoo ofiin nyaatiin anaan na nyaachistee ofii kee dheebottee ofii kee beeloftee anaan beela baaftee. Haadha daa'immanii haadha dargaggeessaa yoon dogoggorellee situ na sirreessaa. Maatii keenya hundaa simatu gaggeessaa. Marii gaafa hundaa marii gaafa rakkoo sirraa fagaachuu koo na dhiba haadha koo. Sirraa fagaachuu koo na dhiba aayyoo koo. Marii gaafa hojii marii gaafa gabaa naaf jiraadhu haadha koo anoosuman qabaa. Naaf jiraadhu haadha koo anoosuman qabaa. Haadha jechuun salphaa yeroo dubbatanii baay'ee nama dhibaa otoo hubatanii. Guddistuu daa'imaa nyaachistuu midhaanii haadha koo hundee koo sin dagadhu'an. Dheebodheeran jennee laga ceexee baataa qoraanii fi midhaan dugda keetti baattaa. Anaan na guddisuuf baay'iftee rakkattaa. Anaan na guddisuuf baay'istee rakkattaa. Osoo ofiin nyaatiin anaan na nyaachistee ofii kee dheebottee ofii kee beeloftee anaan beela baaftee. Haadha daa'immanii haadha dargaggeessaa yoon dogoggorellee situ na sirreessaa. Maatii keenya hundaa simatu gaggeessaa. Marii gaafa hundaa marii gaafa rakkoo sirraa fagaachuu koo na dhiba haadha koo. Sirraa fagaachuu koo na dhiba aayyoo koo. Marii gaafa hojii marii gaafa gabaa naaf jiraadhu haadha koo anoosuman qabaa. Naaf jiraadhu haadha koo anoosuman qabaa. Haadha jechuun salphaa yeroo dubbatanii baay'ee nama dhibaa otoo hubatanii. Guddistuu daa'imaa nyaachistuu midhaanii haadha koo hundee koo sin dagadhu'an. Dheebodheeran jennee laga ceexee baataa qoraanii fi midhaan dugda keetti baattaa. Anaan na guddisuuf baay'iftee rakkattaa. Anaan na guddisuuf baay'istee rakkattaa. Osoo ofiin nyaatiin anaan na nyaachistee ofii kee dheebottee ofii kee beeloftee anaan beela baaftee. Haadha daa'immanii haadha dargaggeessaa yoon dogoggorellee situ na sirreessaa. Maatii keenya hundaa simatu gaggeessaa. Marii gaafa hundaa marii gaafa rakkoo sirraa fagaachuu koo na dhiba haadha koo. Sirraa fagaachuu koo na dhiba aayyoo koo. Marii gaafa hojii marii gaafa gabaa naaf jiraadhu haadha koo anoosuman qabaa. Naaf jiraadhu haadha koo anoosuman qabaa. Haadha jechuun salphaa yeroo dubbatanii baay'ee nama dhibaa otoo hubatanii. Guddistuu daa'imaa nyaachistuu midhaanii haadha koo hundee koo sin dagadhu'an. Dheebodheeran jennee laga ceexee baataa qoraanii fi midhaan dugda keetti baattaa. Anaan na guddisuuf baay'iftee rakkattaa. Anaan na guddisuuf baay'istee rakkattaa. Osoo ofiin nyaatiin anaan na nyaachistee ofii kee dheebottee ofii kee beeloftee anaan beela baaftee.
haadha daa'immanii haadha dargaggeessaa yoon dogoggorellee situ na sirreessaa maatii keenya hundaa simatu gaggeessaa marii gaafa hundaa marii gaafa rakkoo sirraa fagaachuun koo na dhiba haadha koo sirraa fagaachuun koo na dhiba aayyoo koo.